السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جتن خبيمتوتا هردفتوتا. أكسم ماتي channel FM Technology. Arras video takan qabadhee isin dhufee jira. Videoon kun akkuma ijaan agartan waa'ee YouTube'tii wal qabataa jira kabajamtoota hordoftoota keenya. Waa'ee YouTube'tii wal qabataa yeroo jettu maal jechuu keessanii jechuun hin oolamu waan ta'eef waniin arra isin qabadhee dhufee jechuudha. YouTube hojjechuudhaaf yaadoota ijoo ta'anii nu barbaachisan jechuudha. Yookiin mata dureewwan viidiyoo itti dalaguuf yaanu jechuudha. Keessattuu warri YouTube dalaguudhaaf karoora qabdan mata duree kamtuun na baasaa jettanii kan keessaa filatanii anilleen abdii qabu yaadoota adda addaa qabadhee isin dhufee jechuudha. Kana yeroo jennu akka Oromiyaatti yookiin akka uummata Oromoo biratti jechuudha. Keessattuu yeroo ammaa kana wajjin wal qabatee yaadoota 5 babbareedoo isinillee itti hirmaatan abdii qabu saniin isinii qabadhee dhufe jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kana yeroo jennu toopikiileen yookiin mata dureewwan yuutuubaroonni yuutuubatti hojjetan hedduutu jira jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. San keessaa nuti 5 filannee qabannee isinii dhufnee jira jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kana waan ta'eef viidiyoon kun isin barbaachisa hamma dhumaatti hin hojjetura irraa fayyadaman afeerraa keenya. Egaa kabajamtoota hordoftoota kun chaanaalli kun akkuma agartan chaanaala guddachaa jiru waan ta'eef chaanaala reefu lafaa ol ka'e waan ta'eef chaanaala kana cinaa dhaabbachuudhaaf subscribe godhaa isin jenna mallattoo bilbilaa tuqxanii ol godhachuun dagatinaa isin jenna viidiyooleen waa'ee teekinooloojiitiin wal qabatan tan nuti yeroo yeroo gadhiifnu akka isin dhaqqabduuf jechuudha. Akkasuma viidiyoo kanaaf laayik godhuudhaan YouTube algooriizimiin obboleeyyan keessan hedduu biraan akka nu ga'uuf shoora keessan bahadhaa isin jenna osoo yeroo teenya hin gubiin waliin gara viidiyoo teenyaa jedha. Hayyagaa kabajamtoota hordoftoota keenya yaadni qabaa jechuudha yaada waa'ee teekinooloojii irratti hojjechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Waa'ee teekinooloojii yeroo jiru yeroo ammaa tana akkuma beektan waayifaayiin duraan 500 ture kan meegaabaayit per sekondii ture jechuudha. Qarshii 500 irraa gara 299tti gad deebi'ee jira waan ta'eef kuni maal agarsiisa akkuma intarneetii biyya keessa babal'achaa deemuun ilaa hanga baadiyyaatti jechuudha. Uummanniinis wantoota garaagaraa teekinooloojiidhaan wal baraa deeman waan ta'eef kuni baay'ee isin barbaachisaa akkasuma toopikii bareedaadha jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Fakkeenyaaf warra waa'ee teekinooloojii dalaguu jiru keessaa akkuma agartan barsiisaa Oromoo app haja'u kun chaanaala bareedaadha jechuudha. Akkasuma waa'ee moobaayilii teessaniitii fi walumaa galatti waa'ee teekinooloojii hojjechaa jira jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kana waan ta'eef mucaa kanallee jajjabeessaa ijoollee teessan bira dhaabbadaa waa'ee teekinooloojii irrattis isinis hirmaadhaa isin jennaa jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Isa lammaffaatti haa ceenu egaa kabajamtoota hordoftoota keenya. Yaadni inni lammaffaan ani isiniif barbaachisaa jedhee yaade yaada reaakshiniidha yookiin viidiyoo reaakshiniidha. Viidiyoo reaakshiniin maaliif nu barbaachisa yoo jettan wantoota adda addaa kan uummanni hin agarree jettanii yaaddan yookiin wantoota ajaa'iba isinitti ta'e jechuudha uummata agarsiisuudhaaf yookiin uummanni akka dhaga'uuf yookiin arguuf viidiyoo adda addaa irratti yaada kennachaa uummata agarsiisuu jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kana mee fakkeenya yoon isin fudhadhe jechuudha. Keessattuu egaa kabajamtoota hordoftoota keenya yeroo ammaa kana namni chaanaala Qaanqee Show hin beekne hin jiru waan ta'eef Qaanqee Show'n akkuma agartan artistii keenya beekamaa Habtaamuu Lammuutiitu chaanaala kanarratti hojjechuu jira jechuudha. Inni akkuma TV irratti illee daawwatan jechuudha. Qophii gingilchaatiin beektan jechuudha. Qophii gingilchaa irratti akkuma beektan hedduu yeroo viidiyoo dalagu jechuudha. Reaakshiniidhaan dalaga. Viidiyoo uummata taphachiisaa waan isaan jaalatanitti yaada kennachaa akkasitti dalagaa jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Yaadni inni lammaffaa isa kana. Inni kunis baay'ee isin barbaachisa wantoota adda addaa uummata keessaniin gahuudhaaf jechuudha. Kunis yaada ajaa'ibaati. Hayyagaa karaa yaada sadaffaatti yeroo ceenu yaadni sadaffaan waa'ee nyaata bilcheessuuti. Nyaata bilcheessuun gaa namni nyaata adda addaa bilcheeffachuudhaaf YouTube irra ba'ee waan adda addaa sarchi godha jechuudha. Yeroo ammaa tana egaa Oromoon miliyoona 66 akka dhageenyutti jechuudha. Kana keessaa yoo xiqqaate namni miliyoona 10 yookiin 15 teekinooloojii waa'ee YouTube irraas sarchi godhanii waan adda addaa baruudhaaf barbaadan jechuudha. San keessaa yoo xiqqaate hammi nyaata adda addaa akkaataa itti bilcheeffatan sarchi godhuu barbaadu hedduu jira jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kanaafis kabajamtoota hordoftoota keenya fakkeenya jennee chaanaalli isinii qabannee dhufne akkuma agartan Oromoo Koja akkuma thumbnailii YouTube isaanii irratti agartan jechuudha. Akkuma ijaan agartan waa'ee nyaataati jechuudha kan irra guddaa dalagamaa jiru. Akkaataa itti nyaata garaagaraa qopheeffatan dalaydee isinii qopheessuu jirti jechuudha obboleettiin teessu. Kanaaf YouTube kanallee seenaa irraa fayyadamaa isinillee search godhaa akkaataa itti nyaata bilcheeffatan baraa isin jenna.
Akkasuma wantoota kana dalaguudhaaf warri ogummaa qabdan, warri ogummaa biyya alaa teessanii dhuftanii ogummaa kana qabdan itti fayyadamaa carraan keessanii isin jenna kabajamtoota hordoftoota keenya. Inni afuraffaan immoo waa'ee koomeediiti yookiin diraamaa jechuudha. Laaftumatti diraamaan akkuma beektan yeroo ammaa kana keessa babal'atee jira jechuudha. Yuutuubaroonni hedduutu diraamaa dalaguu jiranii jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Karaa aartiitiin jechuudha yoo diraamaa dalaguu taates haala nama hin saalfachiifne yookiin haala safuu uummataa hin tuqneen yookiin haala safuu amantii hin tuqneen haa hojjennuun isiniin jaa amma kana akka dhaamsaatti. Fakkeenyiin mata duree kanaaf isinii qabadhee dhufee jira kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma agartan chaanaala Ibsaa Abdii Ofiishaali. Kuni chaanaala bareedaa anilleen chaanaala kana hedduun viidiyoo irraa ilaalaa ture jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Maaliif viidiyoon isaa hedduu keessan laatanii jiraatan haala salphaadhaan haala amantiis hin tuqneen haala duudhaa uummataatis hin tuqneen jechuudha. Dhiira qoftiin hojjechaa dalagaa jiran jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kuni maaliif nu barbaachisa? Safuu uummataatis akkasumas safuu amantiitis eeguudhaaf karaa salphaa ta'een uummata keenya bashannansiisanii barsiisaa jiranii jechuudha ijoolleen tun. Kanaaf ijoollee tana jajjabeessaa seenaa laalaa fi akkasuma sabskiraayib godhaa cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Akkasuma warri yuutuubaa hojjechuudhaaf yaada qabdan yookiin karoora qabdan karaa diraamaatiin yookiin karaa aartiitiin hojjechuu dandeessanii jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kuni akkuma agartan akka haala mucaa kanaatti yookiin haala obboleessa keenya Ibsaa Abdiitti yoo hojjetan baay'ee fudhatama qaba. Akkasuma isinitti illee ni gammannaa jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kuni yaada mataa Farhaan Muhammad waan ta'eef irraa fayyadamaa akkanattis hojjechuu ni dandeessanii jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Yaadni shanaffaadhaa kabajamtoota hordoftoota chaanaala FM Teekinooloojii waa'ee barnootaatiin wal qabata. Barnoota yeroo jennu karaa adda addaatiin jira jechuudha barnoonni. Kana keessaa wanni hedduu irratti xiyyeeffatamu jechuudha. Barnoota waa'ee Ingiliffaati. Waa'ee Ingiliffaa barachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Baay'ee yeroo ammaa tana chaanaalonni yuutuubii irratti hojjechaa jiran keessaa baay'ee kan ajaa'ibsiisan akkasuma anillee daawwadhee irraa illee fayyadamu hedduu jira. Sanneen keessaa fakkeenyi ani isinii qabadhu jechuudha. Kunoo akkuma agartan kana jechuudha. Obboleessa keenya kana Learn Afaan Oromoo chaanaal jedha. Kuni chaanaala Afaan Oromootii fi Ingiliffaa uummata barsiisaa jiru jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Keessattuu akkuma agartan jechuudha waa'ee afaan Ingiliffaa yoo barachuu barbaadan haala salphaadhaan afaan Oromootiin isin hiikanii jechuudha. Baay'ee isin barbaachisaa jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Akkuma agartan obboleessi keenya kun baay'ee dalagaa jechuudha. Kanneen biroo ammoo afaan Amaaraatiin jechuudha. Chaanaala ani hedduu irraa fayyadamu keessaa isa kana jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Obboleessa keenya kun Maraakii English with Abijaa akkuma ijaan agartan kana jechuudha. Kuni afaan Amaariffaatiin haa dabarsu malee baay'ee afaan Ingiliffaa jechuudha. Haala salphaa ta'een isiniif barsiisa akkaataa itti giraamara isaa hunda jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Konverseeshinaa wajjin wal qabsiisee akkaataa namni itti dubbachuu akkaataa yookiin namni itti haasa'uu danda'uun wal qabsiisee isin barsiisaa jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Warri irraa barachuu barbaadanis afaan Ingiliffaa salphaadhaatti jechuudha kunooti hin jenna. Warri dandeettii barsiisummaa ni qabna jettan ammoo kabajamtoota hordoftoota keenya baayoloojiis, keemistiriis akkasuma afaanis jechuudha. Gama biraatiin gama seenaatis jechuudha. Barnoota tokko tokkoon yoo chaanaala banatanii irratti hojjettan obboleeyyan keessan kan isin booda jechuudha ni daawwatanii irraa fayyadamu waan ta'eef. Irratti hojjedhaa irraa obboleeyyan keessan fayyadaa isin jenna kabajamtoota hordoftoota keenya. Yaadonni ani isin qabadhee dhufe kabajamtoota hordoftoota keenya shanan kana jechuudha. Kana jechuun ammoo yaadonni yuutuubii irratti hojjetaman kan adda addaati jira jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Keessaafuu warri akkasuma warri geemii dandeessanii laayivii haanaalaalin yoo barbaadanis warri geemii dandeessan jechuudha karaa geemiitiin. Welcome isinin jaa yuutuubiin jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Akkasumas niwus yookiin warri oduu dandeessanis jechuudha. Fakkeenyaaf jechuudha yoon waa'ee oduu isinii kaase Awaash miidiyaa ni beektan jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Keessattuu warri yuutuubii daawwatan. Awaash miidiyaan akkuma beektan oduu isinii gabaasa waan ta'eef akkaataa inni chaanaal isaatis itti deemuuf jiru ni beektanii jechuun abdii qaba jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Egaa hamma inni yuutuub hojjechuudhaaf yaadoota garaagaraatii jira. Dandeettii keessan irratti hundootanii yaada mataa keessanii qopheeffatanii yuutuubii eegaluu dandeessanii jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Yuutuubiin akkuma beektan garuu wanni inni barbaadu tooppikii tokko qofa. Tooppikii tokko qofa yeroo jennu anamma fakkeenyaaf waa'ee teekinooloojiitiin qabadhee isinii hojjechaa jira jechuudha. Yuutuubiinis waa'ee teekinooloojii keessa jira waan ta'eef
YouTube isinii dalaga akkasuma waa'ee Wi-Fi waa'ee moobaayilii teenyaatiin wal qabatan koompitara keenya wal qabatan weebsaayitiilee garaagaraa appilikeeshinoota garaagaraa qabadheetiin isin dhufaa jira jechuudha. Kuni waa'ee teekinooloojiitiin wal qabata jechuudha hawwattoota hordoftoota keenya. Kana waan ta'eef namuu yaada mataa keessanii yaada tokko kan mataa keessanii itti amannaa kana yoon dalage galmaan gahaa yoo ta'an welkaam isin irra deebi'ee yuutuubiin jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Viidiyoon har'aaf isinii qabnee dhufnee kana fakkaatti. Hamma viidiyoo biraa waa'ee teekinooloojiitiin wal qabatuun wal deebinutti nagaya rabbii keessa nu jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.